Kana. Namummaan hin jirtu jechuudha guusa. Hin jirtu. Biyya tana hin jirtu namummaan. Hin jirtu. Hin jirtu. Namummaan hin jirtu. Namummaan gosummaa irra dhoorraati biyya tana keessatti. Humni ija si bu'ee yoo ati gosa isaanii taane si keessaan fuudhan dhaabbatanii hubayyaa gostamii siin jaal. Ati gostamii dhaabbatanii. Ati gostamii isa siin jaal huba. Narraa fuudhii ija tanarraa huba jetteen huba si keessa dhiisanii gosa si gaafatan. Jetee hubaa hojii cufadhu. Tasniif. Maaliif akkana garuu haalli kun haala fokkotaa beektaa wallaahi maaliif nurraan eeggamu dhugaadha gosa namuu ni qaba gosaan akkasitti wal jabeessuun illee bareedaadha ta'ee immoo yeroo rakkoon dhufte akka Harargeetti akka Oromootti wal cinaa dhaabbachuudha malee amma rakkoon namni takka kufee osoo lafa ciisu gosa wal gaafachuun hedduu fokkota wallaahi hedduu fokkota. Habiibtii tiyya namni yoo du'ee tallaajaa taa'e dhaqanii fuularraa banii gosa gurbaa gaafatanii irra cuqilanii deeman. Irra fuularra cuqilanii. Reba. Jaamti bakka akkas taanaan hedduu fokkottu. Wallaahi wallaahi. Wallaahi. Qabrii dhaqan yoo namni san gaafa duraa osoo wajji jiru qabrii wajji qotuun turin dhaqanii qabrii isaan qotan. An biyya sana rabbiin nagaumaan kan isaan haa baasu kana. Afachuu dadhabee hangaan kan isaa deemuu. Subhaanallah. Hedduu fokkota jiruu miti haalli kun khayr inshaa'ila biyya silaa namni biyya jaalatamaa rasuulli keenyalleen achi keessatti alayhi salaatu wassalaami biyya silaa namni badii isaatii fi waa hundi isaa biyya san keessatti xaharamee xaliilee galu kana keessatti Oromoon biyya san dheeyxee gizee shanyi shanyiidhaan wal guurtu khayriidha wallaahi. Obboleettii tiyya hogguu mana tokko keessummaa dhayite. Anamma sagaleen hin ta'a fayyee anamma intalaala 12ti garuu ammoo ilma Oromtichaati lammiitiya dhiiga kiyya an sagaleen hin tahaaf ati viidiyoo waraabina irratti ergi anaa sagalee tahaa fayyee akkamirraa ilaalta. Sagalee ta'uu bi baraanis amma niin tahaaf bara immoo olumaan tan naati bara Oromoodha. Bannaa fedhe Oromoodha. Amma nuti Oromoo bara nuti Oromoo. Ani sanyiin deem haadho haadha keetii ilma sharmuuxaa deemna jalaa diqaalaa deem anaas si yaabee salama deem. Wallaahi hedduu fokkota wallaahi shanyi shanyiidha yoo deeman hedduu fokkota. Sharmuuxaa deemna jalaa. Sanyiin illee laa sanyiin bikka itti toltu qabdi. Sanyiin gizee wanni takka godhamu haajaa takka gizee qabdan akka namni akka wali aanu kanatti walitti aana beektanimi haa ta'u sanyiin sanillee jiraatte immoo laakii yeroo namni lafa kufe jabduun gizee dhufte akka Harargeetti akka Oromootti wal cinaa dhaabbachuudha malee amma rakkoo jirtu keessatti sanyii gizee adda guurre hedduu fokkota wallaahi. Gurbaan kun amma silaa shamarran warra biyya Suudii jiru bira inumaa hunda baru wallaahi. Dhagee lubbuu tiyya faaya jiru dhaggeeffadhu. Tahariba dhuftee buutee manuma tokko tahariba namni oguu dhufu manuma tokko bu'a. Buutee abbaan manaa dura kan si gaafatu miti yoo reessaa si gaafata. Warra biyya akkanaati gostame bikka akkanaa bikka akkanaati. Yoo nama gaarii taate nama gaarii jechuun nama gaarii taate fuudhee warra gosa keessanii bira si geessa. Yookaan fuudhee dalagaa si ergatee si dhoysee maallaqa sirraa nyaata. Baati baati maallaqa sirraa fuudha. Haya fakkeenyaaf amma warra biyya takkaatii jira. Fakkeenyaaf amma direedhaa tana keessa nuti sanyiin hedduu jiraami. Warri direedhaa kun gizee amma biyya Suudii san dhufees amma isaanis sanyii bira bu'ani. Hay ijoolleen direedhaa duraan nuti sanyiin beeknaa duraan jabuutii sanyiin beeknu ban nuti. Kaniin hin beekne bakka amma kaniin hin beekne intala ganda kiyyaa kaniin beeku sanyii biraa waan taateef kaniin hin beekne haalaa biratti hin bu'a. Na bira dhuftu dhufna lamaani na bira dhuftu naafati geeluu malee laazima gandaalaa ta'e taati maal biraa gootan. Laazima. Ani immoo godaan galuu bare godumaan gala. Kanaaf rabbiin nu geessine biyya sana. Ani walaba. Inshaallah dhufee waan ziyaaraa dhufa malee. Ziyaaraan dhufa malee biyya san rabbiin nu tanaaf nan geessinu gumee kan dhufuudhaaf ka'eetiin firraa hafe wallaahi. Silaa illee beektaan sanyii tanatti hin dalagadhu. Akka Oromootti akka namummaatti hin dalagadha malee sanyiitti hin dalagadhu. Garuu immoo rabbiin nu baga nan geessin biyya san wallaahi. Biyya tana rabbi sin fidin wallaahi tun biyya abaarsaati. Biyya tana Ziyaaraan dhufa hajjii fa'aa umraa fa'aa hajjii fa'aa dhufa. Dhugaan se'in Habibti dhaggeeffadhu. Dhagee ministeera biyya tanaa anaas sitti hima dhaggeeffadhu. Dhagee naas hima ministeera biyya tanaa. Mangistii shukran ayyee. Naas sitti hima dhagee. Dhagee naas hima. Naa Qaawaa himaayyee. jedhii dalagaa takkaa jira. Ta beerri deemee halkan dalagu. Beerri halkan deemee dalaga qaawaa san. Na dhaggeeffadhu. Hayyee. Anaa sitti hima. Kukkuullatanii deemanii qaawuma jedhanii bakka bulanii galan, Allahu alam. Rabbi isaanii beeka. Qaawaa Sitta sanuu akka shaaliyaa gosa baanan wal sani. geessan. Akka gosa wal geessan. Allahu alam. An takkaa dhaqee hin beeku. Wallaahi. Akka gosa Sitta wal geessan. shawaaliyaa dur gaafa Jabuuti jiru sitta shawaaliyaa jaanin, sitta shawaaliyaa sani dhiiro. Sitta shawaaliyaa san. Maqaa shaashalanii. Astaghfirullah, yaa Rabbi nu araarame. Eessaa dhufte hogguu jettee qaawaa hin dhufee siin jetti, bakka dhufte Allahu alam, shittoon gosa biraa. Kuulli gosa biraa. Mangistu. Diddibanni gosa biraa. Akka kiyya kanatti. Haa. La ilaha Kanumaa gosaa wal geessan. Warri beeku waan jechu jiru ni beektaa, Muniira. Warri bikka qaawwaa san beeku dachaatu jechuudha. Dachaatu. Wallahi obboleettii, dachaatu. Yaa Rabbi nu araarame. Qaawaa kana fuudhanii akkam godhanii beektaa? Akkam godhanii beektaa? Araba ka bakka san qabu Araba. Abbaan bakka sanii Araba. Dhaggeeffadhu, naa sitti himaa mistira warra biyya tanaa. Ka bakka san qabu Araba. Ani gowwittiin tiyya wayiin beekaa. Bara qaawaa sabbaabuu bobbaafti. Bar nam 50 bobbaafti. Bar nama 10 100 bobbaafti numa jaan. Sa'a naan naman bobbaafne afaan Arabaa danuun beekaa jii ka'ee dhaqe kaa. Namtichi hogguu nan dhaqe. Dhaqe kaa akkanaan jee. Yaa Muniiraa naan jedhaa ija kana godheetuma, wallaahi wabillaahi laa rabbiin Ramadaana kana naan dabrin yoon kijibe. Muniiraa naan jee, ija kana godheetuma Muniiraa naan jee, nakkaam umrik naan jee. Hanqaa waan gaafachuu dhaqee bar. Washuu umaan jee. Maal oolta, umriin tee meeqa naan jeeti. Nana 50 hin jeen. Anti maa iji naan jee. Xayyiba HTB'n hin jeen. Shabaaba 35, 30 akkanaan fedha jee. Maaliif barbaaddee kana, maaliif barbaaddeen jeen. Dhageessee amma. Maafi mushkila, galgala kootu ilaali naan jee qaawaa. Haa inni dubartiin biraa deemee mana dhaggalee itti dawwale. Haya Mahammad keef an jennaan, Ismail naan jee, hin jeen. Dura na bira koottu, sawwi shooyeyya laal, sawwi shooyeyya, wallaahi wabillahi sawwi shooyeyya ba'adinan hatii maftaa naan jee. Maal suuta goota, dura koottuu xiqqisho waa gooneeti deebitee bakka san si geessaa, dura isa biraan dhaqa biiroo. Rijistara taata kaa'ee. Rijistara si godha. Ee wallaahi, ee ahaa, edaa warri kana saana libistikiin dhukkee fikkaasee deemu kun ellaa sawwi shooyeyyaadha. Hoggus naa galte dubbiin. Nagayaan hin taa'a. Daddarbaa malee humnaa itti hin qabu ani. Aboo, Rabbi nu haa sattaru yaa bo. Wallahi Rabbi nu haa sattaru. Wallaahi nagayaan hin taa'a. Humna itti hin qabu ani. Dhageessee qaawa qabna. Qaawa qabna. Gartee qaawa qabna. Innaa deertee koottu gosa tana, koottu ati gosa achi wal geessanii wal shuqulanii waliin himan mistiraas. Ilmaan adeera wal geessanii waliin himan. Niin dalagaa badduu yoo taate intala adeeraa ni geessanii. Filaaqqataniituma dhiisanii. Isiin maal jetti qoy? Bari ilmaan adeeraa tiruun hin jiru, gosa siin jenne, sanyii. Sanyii siin jenne. Sanyii. Sanyii. Yaa Rabbi sattari. Sanyii ta'us intala adeeraa amma silaa isin intala adeera sitiif yaadde jechuudha, dubbii badduu keessa nama neqaa. Hin yaannee fi beeke waniiraa wallaahi. Haa dalagattu kaa. Irra guddaan amma fooqiin Adaamaatii fi Dirree Dhawaa fi Maaree kana warra qaawaa dalagu. Fooqiin san babbaqaytee jiguu ta'e si xiqqoo booda ni jiiti. Ni jiiti xiqqoo booda karaa ni ijaaramte. Wallaahi ni jiiti. Fooqiin warra qaawaa dalagu hundi ni jiiti. Fooqiin. Warra qaawaa waa balaan buutee egaa warra qaawaa. Warra qaawaa dalagu fooqiin teessan faayidaan qabdu. Fooqiin teessan haramte hundaa miti maas beeku. Hundaa takka takka keessa ni jirti namni nagiyaan dalagatuusi. Takka takka gartee. Hunda ni ari'a, arabni ni ari'a, warra nagiyaa san hin fedhu. Warri nagiyaa baatii 2 3 dalagan, warri waa itti kakkannu malee. Nuti ni beeyna. Nuti ni beeyna, dhageessanii, nuti ni beeyna, waa hunda firraa beeyna. Alanjii banaamee jala kiyya banaamee. Abaaboo lamaan banaa. Ee, hundaa miti, hundaa miti. Muniiraan ol ka'uu qabdi, abaaboo lamaan bana ammoo ta'u qixaaxini 1000 1000 irraa ol darbaa, Muniiraan ol kaasa. Abaaboo abba lama rabbi isin haa fixu juu isiniisi. Abaaboo abba lama gabaroota yookaan na jala yaa yookaan kanna. Thank you. Dafa. 1000, 1000, 1000 banamtee naa banamtee, galatooma uummata kiyya. Na hin battanii. Ummata miila babal'a banaa. 1000 naa 1000. Banaa ni battanii. 1000. Banaa jawwaala kanaa lafa gallakkisa yookaan ani banaa. Hayya, humna warri qaawwaa as jala jiran dhalaa nagiyaa ni ariinaan feenuu jechuu jiran. Maal jaal? Tasniim tee, shukran wallahi habiibti tee. Naa jiraadhu, galatoome. Furtuu tiyya. Galatoom lubbuu. Shukran. Akkas ilaali. Dura makiinaa namaa bituu Ol darbaa, 1000 qabdani jara keenya. Miskiina keessan gargaara. Laal, ganaa rakkataa hangaan biyya tana keessa jiruu miti, biyya tana irraa illee yoon deeme. Ganaa rakkataa keessan, rakkataa kun yoo isin amma deebitanii Wanta isinitti abshira rakkataa habiibti. keessan biyyatti osoo hin laalle Sirraa ganaa guute makiinaa namaa wallahi bitisiisi. tee, galatoome, sirraa guute. Ni giya habiibti tee, guute sirraa wallahi. Aliyyi, thank you. Waan nuti ijaaruu dinnee iccitii wallaalle. Wallaahi iccitii afaan si murin. Iluma tujjaarru warri qijaa keessanii kun karaa siidaa deemnaami iluma tujjaarru tujjaarru. Alhamdulillah, ni qabna hanga keenya. Maal nu gooti tujjaarummaan meeshaa? Maal nu fayyaddi nuti? Maal nu fayyaddi nuti? Kukkuullatanii harkaan lipstick dibatanii asitti Thank you, gartee Aliyyi. qophii dirqaa keessa ijaaruu makiinaa deemanii namaa bituu osoo rakkataa fi hin gargaarre. Maal nu gooti nuti? Maal nu gooti? Maal nu gooti? Ta'e amma. Wallahi. Mana madaamii keessa taa dhumaa isin. Mana madaamii dhumnee. Wallahi abata dhufaa dabra asuma dhumtan malee, wallahi yoo qaawwaan dalayne isinii dabartu isin. Fooqiin bittan maallaqa qaawaa laazim qaawaa hariifa qaawaa. Qaawaa riyaala 50n dalagaa bulla jaliiti baatitti qarshii 3000, qarshii 4000 quubii deeman. Qarshii 3000, 4000 qaawaa deeman. Halkan tokko riyaala 50 fudhatan. 60, 70. Takkam dala takkam sabbaabaa buuftuutu 100 fudhata. Dhaggeeffadhu, takkam qaawwajjiyyaa 100 fudhata. Waliif zatteenyaa. Irraa nyaatanii irraa dhuganiitiiti 4000, 3000 quubii deeman. Wallaahi waan akkasii sana eessa jirti? Hariifota. Haalu tap tap. Haalu tap tap. Akkasi. Way ahlu tap tap, ahlu tap tap. Haalu tap tap. Jaartiin ta'ee jirti. Jaartiin tiyya qaawaa jirti ja. Jaartiin akkaan qaawaa irraa fiduu deema ja. Haaya, jaarsootiin har'a dubbii ta'e tana dhageenii galanii jaartiilee haa tuman yaa Muniira. Laal laal. Isiin Yamanii tana wajji quuftee quuftee laal. Quuftee eeti. Eessatti deemte gottee jaartiin qaawaa irraa fidaa. Hirriba irraa ka'ee deeme. Ta quufte tana quuftee galtiin isiin yoo haa gaafate ni rafana dadhabeetiin dhufeettiin. Aalu tap tap. Aalu tap tap. Yaa warra qaawwaa dalagu, har'a dubbiin teessan badde gaa. Jaarsin isaa amma isinii kun hiikamuun amma. Quba qaba. Quba qaba habiibti, quba qaba. Quba qaba. Qubii hojii deemtii quba qaba. Mooqiyyaaru jirti, quba qaba. Mana jaarti. Quba qaba. Ibiddarra qabeetu goggoysee xiqqoo xiqqoo qoqqoorsee itti fayyadama inni jiitu tana. Ibiddarra qaqqabee. Wallaahi. Quba qaba. Quba qaba. Yaa sattaraa nu sattar. Yaa haaliqa nu sattar. Culullee dirree, welcome obsa. Wallaahi quba qaba. Way Muniira. Quba qaba. Yaa Muniiree. Quba qaba. Wallaahi quba qaba. Ni ibiddarra qabee goggoyse. Quba qaba. Ay Muniiraa tabaasaati barate. Ay ah dhiisi. Gaafumaan gaaf tokko rabbi yoo najjeesuu baatee harta akkatti bal'achi waan ni jeen mistira biyya tana kana haasawaa, mistira biyya tana keessa jiru kana laal akka dhageenyatu isni rabbi. Na dhibbe akka jechuu taate wallaahi. Muniiraa qofaa beeka akkam akka jechuu ta'e dubbiisa. Aboo Muniiraan miira keessa jirti bannaa taachu 1000 kanaa kana Muniiraa tani miira kanaan keessaa baasaa ol kaasee. Na adabda. Gizee beektaa, amma adabbii namni gizee aare dheenya kanaan baradhee, gizee aaranii kaanii ispoortii faa waan akkasii yookaan uu jette yookaan immoo nyaata faa nyaatta, waan akkasii sanii sirraa deema, stressni yaadni sirraa deema. Saniifuu 1000 kanaa kannaa Muniiraa stressa keessaa baasuun qaba jara kiyya. Ani maal narraa baasta? Ani aalu tap tapii tanaan na gubee, inumaa aalu tap tap tana gartee. Wallaahi ah. Ish. Akkaan hin dubbanne lubbuu, akkaan hin dubbanne. Maaltu hafe? Wanni dubbatan fixxee barbuniire.